Vaayirasii jawwaala guutee yookaan appilikeeshinii fi waan garagaraa waan isin hayxanii hin mul'anne faayiloota garagaraa kan jawwaala hogguu isin xuyxaan qabee dhaabu yookaan kan itti vaayirasii ta'e appilikeeshiniin kun waan kana isin irraa qulqulleessa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee jirra jirtu isin jechaa hordoftoonni kabajamoo arra viidiyoo kana appilikeeshinii kanarratti isin garsiisuu yaala faana bu'aa isin jechaadha. Appilikeeshinii kana immoo hogguu isa barbaaduudhaaf telegiraama dhuftanii telegiraama irratti hin maxxansi. Inni kuni maarketii keessa jiru yookaan pileestoor keessa waan hin jirreef telegiraama irra dhuftanii telegiraama hogguu dhooytan telegiraama gadaa oroo gara jalaa asirra hogguu dhooytan appilikeeshinii kana mee waliin gataa bu'uun nu instaal goone mee amma instaal ta'ee waan jiruuf open goone haa bannu. Aappiin kun keessi isaa akkana yeroo duruu dhufu immoo inni kun hayyama isin gaafata. Hayyama hogguu inni isin gaafata hayyama kan bantanii fi halluu gootanii bantanii yookaan open gootanii ni bantanii. Waa afreen kan amma ni argatan jeeyyaadha. Kunis amma suuraa kaan waan dokumantarii garagaraa waa sadeen kan mee haayinu kan ammoo kan keessaa tokko mee aappii kanarratti dhooyne akkaataa inni yeroo duraa ta'ettis ni dhufuu fi kana waliin haa ilaallu. Faayiloottan as keessa jiruu fi aappii isin duraan hayxanii quba qabdan kan hin qulqullaa'in kan jiran irratti dhooytanii qulqulleessuu dandeessan. Fakkeenyaaf amma telegiraamni qixxeenni qabee jiruu fi gargalimmaasuu jarreen kun amma MB qixa isaan qabatanii jiranii gargatanii amma kana kiliir godhuu dandeessan jechuudha. Isa kana tokko tokkotti isin kiliir gootan. Haa ta'u malee ammoo amma tan dhiisee isin garsiisuudhaaf waan ta'eef jecha mee warreen suuraa kanarratti haadhannu yookaan immoo boosna irratti guddoonne tokko tokkoon akkasitti qulqulleessannu kuni achi booda laayik gannatanii fi gara jalaatti sammallee suuraa waan garagaraa waan jawwaala keessaa faayiloota jijjiiru kan dabale ta'ee jiruu fi kan hunda ni argitan waan ta'eef tokko tokkoon keessaa yaaftanii tolfachuu dandeessan jechuudha jawwaala. Akkasumallee baxxaariyaallee amma suurota bakka takkaa jiran dila kana amma suuronni kun na biran jiran jechuudha. An haqeetiin jira amma suuronni jiran kun hundinummaa suuraa haqamtee jirtu suuraan na bira jirtu hin jiru. Amma suuraa kana isin amma viidiyoon tun hundi na biraa haqamtee turte ammoo isin as keessa wal qabamtee mii jabaayitii meeqana dura balleessitee jirti. Eega kanatti irratti raayitii goone booda diilet goone bakka takkatti firraa keessaa haquu dandeenya jechuudha. Kana ture isii tanaa keessaa hogguu hayxan MB meeqa qabdee jirti amma isin tuni MB 2.69 bifa kanaan jirti. Anuma isin agarsiisuuf viidiyoo tan gabaabsuudhaaf isin garsiisa. Isin ammoo keessa yaatanii bifa garagaraatti kiliir gootanii tolfachuu dandeessanii. Bifuma kanaan ammallee appilikeeshinoota tokko tokko kan jiru kan isin hayxanii jirtan kan immoo duraan haqu malee hin haqamin se'ool irra keessanii maantan akkanatti kiliir godhuu dandeessan jechuudha. Hordoftoonni kabajamoo appilikeeshina kana isin gabbuufannaan akka itti irraa tolfattanii fi kana isinitu beeka. Fakkeenyaaf amma isa kanarratti hundee kiliir godhuudhaaf bifa kanaan tokko tokkotti isa kana guutuurraa haqa jechuudha. Appilikeeshinoota jiran kan waan garagaraa faayiloota garagaraa baadhatanii jiran tokko tokkotti ifiin keessaa haqa. Amma irratti dhahee hin jira. Feesbuukaa waan akka Imoo, Instagiraam waan hin qabu hundasaa faayiloota kana tokko tokkotti irraa haqa jechuudha. Mee haqee haa xumuru. Amma fakkeenyaaf xumuree jira. Okay. Kiliir godhee jira jechuudha. Mee warreen hafallee akkana. Okay. Bifa kanaan hordoftoonni kabajamoo anummaan tana waan viidiyoo isinitti dhiyeessuun fedhaniif jecha asirratti hin dhaaba. Viidiyoo tana hogguu irraa fayyadamtan laayik godhuu hin dadhabina isinin jechaadha. Viidiyoo biraatiin ammoo walitti deebinutti nagaan naaf tura.